Yooyyaa shamaar kafuun hordoftoota FIB irraa yerootti dirree yaadaa simbiraan geenyu irra geenya jirra. Dirree yaadaa keenyaan akkuma kanaan dura baratame namoota siyaasa keessatti hirmaannaa qaban, abbootii gadaa, namoota koomiin irratti ka'uusitti dhiyeessuudhaan gaaffiiwwan isin isaaniif qabdan irratti isaaniif dhiyeessina. Har'as nama guddaa tokko, nama jabaa tokko isiniif qabadhee dhiyaadheen jira. Namni kun qondaala Adda Bilisummaa Oromooti. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa waliin turtii taasisna. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana turaa isiniin jedha. Qophii kana qindeessuun kan isin faana turan Mubaarak Bashir, gama ogummaa kaameraaf teeknikaan Lammii Solomoonii fi Roobsan Dajanee nu faana jirti. Waliin tura. Baga nagaan dhuftan. Baga na eegdan. Koloneel Gammachuun hidhaa keessan yeroo Eertiraa dhuftanii hidhamtaniin huqqattanii tuman isin baatan akka malee hidhaa isaa ammaa kanaan immoo furdattanii baatanii jijjiirama maaltu jira? Jijjiiramni jiru jireenyuma. Oromiyaatti qofa malee erga federaala seennee keessumaa Meeksikoo, Qilintoo nama rakkisuun, nama beelessuun, nama dheebessuun hin jiru. Kan hin fooyya'e baatii 6 yeroo Meeksikoo turedha. Namni nu gaafata, nama baay'eetu nu gaafata. Nyaata rakkoo hin qabnu, dhiqannaa rakkoo hin qabnu, bakka ciisaa rakkoo hin qabnu, poolisiin namatti hin dubbatu, naamusa gaarii qabani. Isa dhugaa argachuun akka jirutti ta'ee jechuudha. Dhugaa argachuuf dhugaa dhabuun akka jirutti ta'ee. Qabiinsa mana hidhaa kee bulchiinsi mana hidhaa sanaa keessumaa ka Meeksikoo ka Qilintooyyuu baay'een galateeffachuu barbaada jechuudha. Baay'ee nama kabaju. Uummati keenya immoo gaafa duraa sana dubbiinuu isaa ifa miti. Namni waa namaa fiduyyuu baay'ee xiqqoo jireenyi rakkisaa ture. Isa ammaa kana karaa jireenyaa humayyootu rakkatiin hafne ergan federaala dhufe jechuudha. Mee hidhaa keessan yeroo darbeef kan amma wal bira qabeetan kaasa. Yeroo darbe yeroo hidhamtanitti muummicha ministeeraa waajjira isaaniitti waamamtanii argattanii dubbistaniitu kan isin turtanii, isin gaafataniitu kan isaan turanii. Achi erga baatanillee muummichi ministeeraa dhimma biyyattiillee waan quba qabu natti hin fakkaatu jechuudhaan miidiyaaleedhaaf yaada kennitanii turtan. Isa ammaa kana eenyu wajjin wal argitan, namni isin dubbisee jira laata? Hin jiru lakke. Qondaala mootummaa keessaa namni dubbisee hin jiru. Tole egaa gara Adda Bilisummaa Oromootti, akka qondaala Adda Bilisummaa Oromootti yeroo Eertiraa irraa walii galtee gootanii galtan keessaa tokko jaalawwan achi buuteen isaanii dhabaman akka barbaaddan waadaa galtanii turtanii, mootummaanis Adda Bilisummaa Oromoo waliin nan barbaada jechuudhaan muummicha ministeeraallee dabalatee dubbachaatti kan turanii. Mee waa'een Nadhii Gammadaa maalirra ga'e, walii galteen keessan immoo maalirra jira? Waliigaltee isa kana qofaa otoo hin ta'in waliigaltee hunduu ni diigame. Kana gochuufi heeraaf seera biyyattii eegdee waliin hojjechuu, bakka adda baatutti adda baatee irra guddaa immoo waan nageenyaa irratti, waan haqaa irratti, waan barnootaa irratti, waan biyya guddisuu irratti waliin hojjechuun jiraachuu mala ture. Namni ayidooloojii fedhayyuu haa hordofu, paartii fedhayyuu keessaa jiraatu. Jaallan achi buuteen isaanii dhabaman waliin barbaaduun haafuuti ergasiyyuu kan achi buuteen isaa dhabame baay'eedha. Erguma nuti walii galtee kana goonee galleeyyuu eessa jira amma, eessatti hidhamee, lubbuudhaan jira moo hin jiru namni nuti hin beekne baay'eedha miseensa Adda Bilisummaa Oromoo. Isa duraa waliin barbaaduun haafuuti jechuudha. Gabaabaatti akkasumatti sitti. Tole mee asirratti waliigaltee isin Eertiraatti taasistanii wal qabate xiinxaltoonni siyaasaa hedduun isaanii Adda Bilisummaa Oromoo waliigalteen sun ta'eefitu hin taane muummichi ministeeraa yookaan immoo Itiyoophiyaan Eertiraa waliin waliigaltee waan taasisaatti jirtuuf bakka dhaabbatee lolu yookaan immoo bakka teessoo godhatu dhabeetu muummicha ministeeraa waliin osoo hin jaallatin walii galee galee jedhu. Dhaabbatanii lolu duris nuti Eertiraarra dhaabbannee lollu, waraanni keenya biyyuma keessa ture. Waajirri hayyuu duree Asmaraa haa ta'u malee hooggantoonni keenya qondaalonni Adda Bilisummaa Oromoo, miseensonni gumii sabaa, miseensi shanee gumii hedduun biyya ambaa biyya adda addaa keessa Keeniyaa, Ugaandaa, biyya fagoos jiraachaa turanii biyya keessas turani. Fakkeenyaaf kora isa gara dhumaa 2017 Eertiraatti taasifne irratti miseensi gumii sabaa 15 biyya keessaatti filatame. Ka biyya keessa jirudha jechuudha. Ka ifaan beekamu kan hin beekamne icciitiidhaan ka hojjetu. Kanaaf nuti biyyi suni sana booda otu feeneyyuu akka nuun taane ni beekna. Garuu callumannee miti ka dhufne. Assees gooneeti. Uummati akka gallu barbaade. Uummati guddaan akka gallu barbaade. Jijjiirama kana. Qeerroo dargaggeessa Oromootu fide. Jijjiirama kana firii akka tolfatu ABO'n uummata isaa faana jiraachuun barbaachisaadha jennee amanne jechuudha. Uummata faana itti dhiyaatee jiraachuun barbaachisaadha jennee amanne, akka amma ta'e kana ta'a jennee si yaanne, dhugaa dubbachuuf yoo ta'e. Rakkinni jiraachuu mala haasofne irraa, hidhamuun, hiraarfamuun waan tokko tokko qabsoo karaa nagaa keessa jiraachuu mala, garuu haga ammaa kana deema jennee hin yaanne. Waliigalteedhaan dhufne, mari'atamee murteedhaan. Of course ani murtee sana keessatti hin hirmaadhu, kan kana murteessu warra shanee gumii fi warra gumii sabaati. Garuu immoo akkasitti murteessuu sadarkaa sadarkaadhaan nuu ibsanii, nullee irratti mari'anne, miseensi barbaachisummaa isaa irratti mari'anne, gaafa waliigaltee sana ammoo anuu technical advisor ta'ee irran ture. Gaafa Lammaan faa Warqineen faa dhufanii galuun barbaachisaadhuma jennee mari'anne jechuudha. Mee akka xiinxaltoonni kaasan, akka sila jedhee, dhiibbaan mootummaan Itoophiyaa fi Eertiraa walii galanii yookaan immoo walitti dhufeenyi isaan yeroo sanatti taasisan Adda Bilisummaa Oromoo irratti dhiibbaa uumeera laata dhugumaan? Hagan ani quba qabutti, nuu fi mootummaa Eertiraa gidduu namni jiru konoleela tokko jira. Facilitator ta'ee mootummaa nama Eertiraa jechuudha. Baay'ee walitti dhiyaanna. Warri siyaasaas jiru. Warri siyaasaa Eertiraa, warri mootummaa jiru, paartii jechuu kooti. Warri kuni mari'achuu akka qabnu, walitti dhiyaachuu akka qabnu, gidduu keenya immoo akka nu gargaaran kana qofaa nu haasofsiisaa turan hamman ani quba qabutti. Yeroo hayyuu duree bira dhaqanis quban qabaa. Ana waliinis guddaa walitti dhiyaannaa. Amma haalli jijjiiramaa waan jiruuf carraa kanatti fayyadamtanii qabsoo karaa nagaatiin uummata keessan ijaaruu, uummata keessan gara barbaaddanitti adeemsisuun carraa gaariitu argame jedhanii kana haasa'uu isaaniin beeka. Dhiibbaa biraa quban qabu. Addi Bilisummaa Oromoo erga biyyatti galeellee rakkoowwan hedduun isa mudateera. Keessaa tokko immoo waajjiraaleen isaa cufamu, qondaaltonni isaa hidhamuun warreen adda durummaadhaan kaafaman keessaati. Mee sanaan alatti Addi Bilisummaa Oromoo erga isin mana hidhaa seentanii jechuudha, bakka lamatti cabeera jechuun hawaasa keessatti dubbatamaa tureera. Sanaan wal qabatee garreen tokko adda hin cabne, tokkummaa jira, wal dhabdee yaadaate kan jedhan jiru. Gareen dubbachuu irraa of qusates ni jira. Mee Koloneel Gammachuun maal quba qabdu Adda Bilisummaa Oromoo adda cabuu isaatii fi yoo adda cabeera ta'e Koloneel Gammachuun eessatti caban? Dura Adda Bilisummaa Oromoo adda hin cabne. Hooggantoota keessaa namoonni murtaa'anii mootummaatti galan. Kun immoo mirga isaaniiti. ABO'n naga'e jedhanii keessaa bahanii mootummaa waliin hojjechuun, jireenya isaanii ooffachuun mirga isaaniiti. Adda cabe ka jedhamu caasaa olii qabee haga gadiitti yoo lamatti qoodamedha. Hooggantoota kanaan ala miseensa tokkollee fudhatanii ba'anii hin qaban. Qondaalota muraasaa fi hooggantootatu ba'e. Inni kun ABO keessatti yeroo duraaf ka ta'e miti. Yeroo dheeraa taa'eera. Namni kana dhiibu ni jira. Wareegama qabsoon karaa nagaa gaafatu sodaachuun jira. Yifachuun jira. Dantaa adda addaatiinis ni bitama ilmi namaa. Anuu ofii koo boru maal akkan ta'u hin beeku. Har'an si faana jira. Kanaafi ani miseensa Adda Bilisummaa Oromooti. Warri Adda Bilisummaa Oromoo keessaa bahan immoo jira. Kana gabaabaa kan sitti. Mee hayyu dureen Adda Bilisummaa Oromoo eenyudha? Daawud Ibsaati. Gareen nama biraa maqaatti dha'an jiru, keessattiyyuu yeroo isin mana hidhaa jirtanii dhagaa tariitii quba qabdu hidheetumaan kan inni isinii kaasaatti jiru. Hayyu dureen haaraan filameera jechuudhaan waajjirri Adda Bilisummaa Oromoo keessatti korri geggeeffameera yaada jedhu ka'aa ture, miidiyaalee irras deemaatti kan inni ture. Sana isin akkamittiin quban qabdan laata? Erga duras waan xixiqqaanuman dhagaa, erga baheen akka dhagayetti kora sana boordiin filannoo biyya kanaa accept hin goone, hin fudhanne, kuffiseera. Kora Adda Bilisummaa Oromoo miti jedheera. Mana murtiillee dhaqanii nuu faana miti kan wal falmanii, boordii filannoo waliin. Adda Bilisummaa Oromoo isuma duraa beeknaa. Hayyuu duree Adda Bilisummaa Oromoo Daawuduma Ibsaa beeknaa jedhaniiru, isa karaa seeraa ta'e. Isa karaa seeraa ta'e. Akkasittidha jira amma. Tole, mee asirratti keessattiyyuu Oromiyaa keessatti deeggartoota bal'aa qabaachuudhaan, sanaan alatti immoo maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin hawaasni bal'aan hidhamaa itti rarfamaa tureera. Dhiibbaan qabu laata? Yaadonni akkasii yeroo ka'an adda cabaniiru jedhamee hawaasa keessatti yeroo odeeffamuu fi hawaasni yeroo ittiin burjaajeffamu dhiibbaa deeggartoota keenya irratti hin qabu jettanii yaaddu? Dhiibbaa ni qaba namni tokkoyyuu yoo ba'e. Namni tokkoyyuu. Maaliifi haga danda'ametti firuma dhabaa ifachuu qabda. Ufitti dabaluu qabda, of keessaa baasuu miti. Immoo yeroo tokko tokko faayidaas qaba. Namni ati akka goote ofirraa gaggeessitu dhabde ofiisaa si keessaa ba'e immoo injifannoodha. Namni public figure ta'e ABO keessatti uummati beeku asii si rakkisaa, akkatti uummatatti himtu rakkattaa, inni immoo yoo si keessaa ba'e injifannoodha. Inni obbaafatta jechuudha. Si galee garuu akka principleitti nama of keessa harcaasuutu hin ta'in, isa dadhabes isa laafes jabeeffatanii gorfatanii waliin itti fufuutu qabsoofis uummataafis barbaachisaadha. Yoo hammaate garuu waan inni godhamu hin jiru jechuudha. Yoo hammaate dhumarra ga'e waan adda ba'uudha, waan inni godhamu hin jiru jechuudha. Toleme, egaa isinis quba qabdu, keessatti yeroo Eertiraa turtan keessa maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin namoonni hedduun yoo Oromoof dubbatan jechuudha. Adda Bilisummaa Oromoo waliin yoo quba waliin qabaanne illee maqaa Adda Bilisummaa Oromootitti hidhameetu kan hidhamaa turanii, kan ajjeefamaa turan, kan hiraarfamaa turan. Mee yaadonni akkasii maalirraa maddottanii yaaddu? Namni Oromoof dubbate adda bilisummaadha gaafa jedhamu yeroo hedduu dhageenya waan ta'eef. Kana egaa galata isaanii haa ta'u, guddaan isaanii lubbuudhaan hin jiranii. Warri cause kana ol fannise Oromoon akka kana dhiisne godhanii fannisani. Kana jechuun kaayyoo Adda Bilisummaa Oromoo. Garuu Oromoon Oromoo jennee waamnu nuti kaayyoo Adda Bilisummaa Oromoo irra jechuu hin danda'u. Falmachuu dhiisuu hin danda'u. Waan dhugaa isaati, waan biyya isaati, waan egeree ilmaan isaati. Kanaaf kana falmachuuf miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'uun dirqama miti. Akkuma atuu jette, kan hin ani beeku Oromoo ashabbaarii jedhamee bara Wayyaanee hidhame keessaa Piroofeesar Mararaa qofa natti fakkaata. Kan ABO'n jedhame. Baqqalaa Garbaafaas KFO'dhuma ta'anii ABO jedhamanii itti hidhaman. Olbaanaa Leellisaa fa'aa, Gurmeessaan fa'aa, miseensonni KFO irra guddaan ABO'dhuma jedhamanii himatani. Dhugaa waan ta'eef dhugaa Oromoo arguun fidaniiti ABO'tti hidhani. ABO'tu dhugaa Oromoo gaafate. Sababa biraa homaatu hin qabu. Mee yeroo dhiyooyyuu haa furannuuti, qaamolee mootummaa keessaallee namoonni dhimma Oromoo irratti yeroo dubbatan ኦነግ ነው እሱ yeroo jedhan sababa biraarraa ni dhageenya. Yookaan immoo የኦነግ ደጋፊ ነው afaan isaaniitiin yeroo isaan jedhan ni dhageenya. Tariitii tooftaa ittiin nama tokko xiqqeessan ta'uu danda'a laata moo maaliif sababa biraarraa immoo akkasitiin ilaalamattanii yaaddu? Inni sodaadha. Sodaarraa ka'a. Nationalism Oromoo ka guddise, ka as geessise, qooda Adda Bilisummaa Oromoo qabu ka qabu tokkoyyuu hin jiru. Qaamni kamuu afooshaanuu qooda qaba ganda keessatti, manni barnootaa barsiisonni qooda qabu, jaarmiyaaleen Oromoo KFO'n qooda qabu, haga Adda Bilisummaa Oromoo qooda ka qabu hin jiru. Kuni beekamaadha. Warri Maccaaf Tuulamaa qooda guddaa qabu. ABO'n achii ba'ee irra guddaa achi keessaa dhufe. Nationalismiin gaafa guddatu, iji namaa gaafa banamu, dhugaa keeti falmatta. Egeree ilmaan keeti, egeree qe'ee keeti yaadda. Argitee, gaafa iji si banamu haga fedhe beelli hammaatu, haga fedhe dheebuun hammaatu. Ani ati ilma kiyyaa miti, amma biddeena kee boruu liqeeffadhee nyaadhu. Qe'ee kee boruu dhiphisee irra siree bal'aa irra hin ciisu, waan maafeetu hafa malee. Kun immoo biyya guddisa. Ilmaan guddisa, ilmaantu abdii horata. Ilmaan keenya gaafa abdii godhatanii, ilmaan keenya gaafa qe'ee godhatanii, warri akka ameessaatti Oromiyaa elmatanii sodaa keessa seenu. Kanaaf nama waan dhugaa Oromoo arguuf yaaluu fi arge ABO'dha jechuun isaaniif dhugumadha. Sodaarraa madda ka halagaa jechuu kooti. Inni ka halagaa sodaarraa madda. Tole egaa, waan hedduu kaasuu dandeenya. Adda Bilisummaa Oromootiin wal qabsiisnee hojiin inni hojjetes barri hundeeffama isaatis hedduu dheeraa waan ta'eef waan hedduu kaasuu ni dandeenya. Mee yeroo baay'ee isin ABOf Oromoon firan qabu jettaniitu dubbattu. Maalirraa jettan? Itoophiyaatu Itoophiyaaf Oromiyaa. Itoophiyaan Oromiyaa fi sa'ama seenadha. Oromiyaan garuu Itoophiyaaf sa'a taadhiidha. Taadhii jechuun kan amma walirratti dhaltu. Otuma isa kana elmattuuti ammallee dhalti. Si galee warri biyya keenyaa warri ollaa keenyaa immoo imperaalistoota. Uummatoota kibbaa akkuma Oromoo hireensaa Oromoo fakkaatu irraa kaafe Sumaalee, Affaar warra kanarraa kaafe Absiiniyaan imperaalistiidha. Biyya humnaan cabsitee qabatte kanaaf fira taatee bilisoomsiti jedhameen eegamu. Bilisummaa ishee deeggarti jedhameen eegamu. Warri fagoo immoo karaa amantaa addaatiin, karaa faayidaa dinagdeetiin, karaa ji'oogiraafiitiin Itoophiyaan kun akkasitti keessumaayyuu biyya kiristaanaa jedhamtee akka jiraattu barbaadu. Itoophiyaan biyya kiristaanaa yoo ta'uu baate maal ta'a beektaa? Karaa bahaa Sumaaleetu jira Musliima. Karaa dhiyaa Sudaantu jira Musliima. Warri impaayera kiristaanaa addunyaa kanarratti tiksuu barbaadu Absiiniyaan koloniidhaan biyya qabatte kana qabattee akka jiraattu barbaadu. Abaawoon immoo bilisoomuu barbaada. Oromoon immoo bilisoomuu barbaada. Kanaaf fira hin qabu. Firri isaa waloo isaati. Ofii isaa jechuudha. Bilisummaa ka jennu Oromiyaan biyya turte. Weerara Absiiniyaa dura. Humnaan cabde. Itoophiyaan impaayera ammayyuu maqaa tolfatte malee. Inni kuni hiree murteeffannaatiin, hiree murteeffannaa uummataatiin lafti Oromiyaan weerara Minilikiin dura Oromoon irra jiraachaa ture harka Oromoo seenee Oromoon biyya yoo ta'edha. Biyya. Oromiyaan nuti bilisoomne ka jennu Oromiyaan biyya mataa ishee dandeessetti yoo deebitedha. Humnaan cabde, humnaan garboomfamte inni kuni karaa nagaas haa ta'u karaa humnaa. Akka haalli dirqisiisetti. Lafti Oromoon weerara Absiiniyaa dura irra jiraachaa ture. Biyyi isaa, sirni siyaasaa isaa, sirni bulchiinsa isaa, daangaan isaa kabajamee kan Oromoo ta'e Oromoon mootummaa dhaabbatedha. Waraanni Ingiliz baay'een isaa nama Hindiiti, jeneraalonni isaanii. Gaafa isheen Hindiin koloneeffatte, gaafa isheen addunyaa koloneeffattee jirtu. Si galee Hindi ka Ingilizii warri Hindi garuu Ingilizii eessa akka isheen jirtu iyyuu hin beekan. Warri Xaaliyaan bara Eertiraa bitanii waraanota qondaalota waraanaa hedduu lola kaaba Afrikaa irratti hirmaachisaniiru. Eertiraan kan Xaaliyaanii uummata Eertiraa garuu Xaaliyaan eessa akka isheen jirtu hin beekan. Si galee kanaaf Oromiyaan kan Absiiniyaati. Garba Absiiniyaati. Si galee Oromoon garuu Absiiniyaa keessaa baala muka bunaa tokko illee hin qabu. Mee asirratti adda bilisummaa Oromoo karaa nagaadhaan hin qabsaa'a jedhee biyya keessatti galeetu kan inni jiru. Biyya keessatti gaafa galu filannoo irratti hirmaachuun kallattiin ittiin qabsaa'u keessaa isa tokkodha. Filannoo irratti hirmaatee yoo injifate Oromiyaa kutuuf immoo Itoophiyaa kana bulchuuf adda bilisummaa Oromoo. Oromiyaa gara bilisummaatti geessuuf hiree murteeffannaadhaan karaa nagaa sila sitti meera. Karaa nagaa yoo ta'e hiree murteeffannaa uummataa riferendemiitu gaggeeffama. Itoophiyaa bulchuuf otoo hin ta'in bilisummaa Oromoo faasiliteet gochuuf karaa nagaa caffee ABO'n caffee yoo ijaarrate Oromiyaa keessatti caffeen suni hiree murteeffannaa uummata Oromoo faasiliteet godha. Akka seerri biyya kanaa eeyyamutti. Seerri biyya kanaa heerri biyya kanaa ni eeyyama bara. Biyyi kun hanga bilisummaatti uummati tokko hanga bilisummaatti mirga qabaa jedhee eeyyama. Akka sanatti faasiliteet gochuuf malee mootummaa Itoophiyaa ta'uuf miti. Toleme haasaawwan keessan keessaa yeroo hedduudhaan kan hin dhaga'u yeroo isin haasaa taasistanii dhimma tuulamaa lafi isin ittiin dubbanne hin jiru. Keessattuu erga biyyatti galtanii buqqeensa tuulamaatii fi waa'ee kamiseellee ni dubbattu. Mee maaliif ijoo dubbii keessanii godhattu yeroo hedduu dhimma tuulamaaf dhimma kamisee? Sababa lamadha. Tokko an akka uummata tuulamaa irratti lafa isaarraa buqqa'ee hin jiru. Akka uummata tuulamaatti ka buqqa'ee hin jiru. Lafti amma irra jirru kuni Finfinneen kuni lafa warra tuulamaati. Adaamaan ka Tuulamaati. Naannoo Finfinnee kana warri jiran amma babal'achaa jiranii Oromiyaa, magaala Oromiyaa adda jedhamanii jiran kuni lafa Tuulamaati. Oromootu irraa buqqa'e. Namni achii buqqa'e sun eessa jira? Nyaatee haa buluu, dhugee haa buluu, haa baratu, hin baratiin hafee lubbuudhaanuu jira, eenyu beeka? Eessa jira namni kun? Kuni waggaa 100 wayi walitti aansee deeme jechuudha. Qabeenyi immoo lafa caalu hin jiru. Lafti depreciation hin qabu, beektaa? Qabeenyi lafa caalu hin jiru. Abbaan qabeenya guddaa hiyyoomeeti. Abbaan qabeenya guddaa hiyyoomeeti. Inni fagoodhaa dhufe irratti sooromee abbaan lafa sanaa bakka inni ga'e iyyuu hin beekamu. Kanaaf Oromoon inni kaan hin miidhamne jechuu kootu hin ta'in, Tuulamni akka malee miidhame. Akka malee miidhame. Tuulamni lafa isaatti deebi'uu qaba. Qe'ee isaatti deebi'uu qaba. Lafti Sharaateen irra jiru kun ka eenyu akka ta'e warri Tuulamaa beeku. Lafti Giyoon irra jiru kun lafa eenyu akka ta'e warri Tuulamaa beeku. Yoo namichi gaafasii akaakayyuun hin jiru ta'e, dhalli dhalaa jira. Lafa dhalumatu dhaala. Nagaa biyya kanaafis murteessaadha. Yoon dhugaan kun hin deebi'in, nagaan biyya kana jiraachuu hin danda'u. Guddinni illee jiraachuu hin danda'u. Waan waggaa 3 4 dura dargaggeessi biyya kana gochaa ture argite miti. Waan dhugaa dhabeef. Dhugaa dhabee ufate. Kanaaf inni kaan hin miidhamne jechuutu hin ta'in, Tuulamni akka malee lafa isaarraa dhiibamee akka malee faca'e. Caffeen Tuulamaa lafuma caffeen Tuulamni tumetti deebi'a. Bakki amma irratti irreeffannaa jirru kuni, of course, wanni irraa fagoo miti, maali, Giyoon irraa fagoo miti. Garuu namatu nuu murteesse ka dhimmi isaa san ilaallatu kennaa nuu kenne. Caffeen Tuulamaa bakka inni murteesse jira. Isatti immoo ni deebina. Wareegama fedhe gaafata, bara fedhe gaafata. Caffeen Oromoo waliigalaa ka murteesses, caffeen gosa addaa ka murteesses, hani Horroo Bulluqitu jira, Odaa Bisiltu jira. Inni warri kaanis jiru miti. Bakki irreeffannaas jiru. Warri caffee murteesse bilisummaa jechuun warra kana waliin. Tole egaa, kan Wallootti haa dabarruuti. Mee ijoo dubbii kan isin godhattaniif Walloo, akkuma sila isin gaafadhe, maalirraa ka'eetu, hawaasni kun immoo amma maalirra jirattanii quba qabdu? Walloo waggaa 700 800 ol Absiiniyaa wajjin wal lole. Qofaasaa. Akkasitti xiqqaachaa dhufe. Warri Himanuu, warri Iluu, Booranni Walloo Amaara ta'e amma. Godina tokkotu hambaan hafe. Warri sun Amaara akka ta'ani namni Amaara waan ta'eef miti. Ni jijjiirame. Akkuma jirutti jijjiirame. Gaafa Atsee Yohaannis Matammaatti warra Arabaa lolu, ilmaan Walloo warra Arabaa sana waliin Yohaannis lolan baay'eedha. Lakkoofsaan guddaa jechuudha. Maaliif, yoo kiristaanan taatu ta'e biyya kee gadhiisi. Naa gadhiisi jedhanii lachuu murteessan, Minilikis Yohaannisis. Sababa kanatti baddaansaa kiristaana ta'e, Amaara ta'e jechuudha Oromoodhumti. Amma Amaara jalatti bula. Isa hafe kanatu isaan gube. Uummata xiqqaa tafe, godinaa takka tafe, godina Kamisee, ona 7. Ona kana tafe. Inni kuni maqaa Oromootiin as maaliif jiraata ka jedhu yeroo baay'ee irratti duula. Akka dhuunfaatti maal gochuu dandeessu? Qabsaa Adda Bilisummaa Oromooti. Uummata biratti dhageettii qabdu, maal gochuu dandeessu bal'oodha? Nuti hojiin keenya uummata dammaqsuu, uummata ijaaruu, akka wal bira dhaabbatu gochuudha. Kun immoo akka dhuunfaatti miti, akka jaarmiyaattidha. Kan inni akka dhuunfaatti hojjedhu hin jiru. Dirqama hunda dhaabarraa fudhadheen hojjedha. Dirqama koo immoo ba'uu dhagaa. Hojii kana irratti na ramaduu dhiisuu danda'a dhaabni. Mee kanaan irratti gaa, mee warra Wallootiif miidhama isaanii tiin alatti jechuudha, maal gochuu qabu jettanii hawaasa Wallootiif dhaamtu, nu daawwachaa jiru waan ta'eef? Wallo Oromoof gosa addaati. Akkuma dura jedhe, cufaa balbala gabrummaati. Fakkeenya jagnummaati. Fakkeenya sabboonummaati. Duwwaallee yoo ta'uu baate, waa xiqqoollee Oromoon nu gargaare, ufuma isaatii gosa kanatu qofaasaa. Waan gara kaabaatii gara Oromootti dhufuu kana ofirraa faccisaa jiraate. Uummati kuni ijoollee isaa barsiisuu qaba. Dur ijoolleen koo baratte Amaara taati jedheeti afaan Amaaraatiin baratu miti. Amaara taati jedheeti ijoollee isaa iskuulan geessu. Amma ijoolleen afaan Oromootiin baratti. Ijoollee isaa barsiisuu qaba. Yoo baratan ija banatu. Qawweedhaan loluu qofti gahaa miti. Jagnummaa qofti gahaa miti. Amma lolluu teknooloojii ta'eera. Lolluu beekumsa guddaa ta'eera. Kanaaf akkuma sabboonummaadhaan ofirraa gabrummaa roorroo ofirraa ittisuudhaan Oromoof fakkeenya ta'ani barnootaan boodatti hafaniiru. Baay'ee na gaddisiisu, baay'ee na mararu. Sababni boodatti hafan waan barachuu hin dandeenyeef waan dadhabaniif miti. Barnoota Amaaraan barannu jedhaniiti. Iskuulli dur afaan Amaaraatiin barsiisa miti. Barnoota Amaaraan barannu Amaaraan taanu jedhaniiti. Amma barnoonni afaan Oromootiin roorroo jalayyuu ta'anii dhibee jalayyuu ta'anii barachuu qabu. Walloo yoo barnoota guddaa qabaate waan ajaa'ibaa tolchuu danda'a. Ilmaan Walloo baradhaan jedha kanu. Tole, gama nageenya biyyattiitti deebina. Nageenyi biyyattii keessatti akka dhabamee jiru gama mootummaatis mormiin qabu, gama hawaasaatiinis mormiin hin jiru, nageenyi hin jiru biyyicha keessa. Keessattiyyuu Oromiyaa keessaa fi kaaba biyyattii irratti gaaga'amiinsi waraanaa uumameen rakkoon buqqa'iinsaa beela hamaa mudateetu kan inni jiru. Mee rakkoo nageenyaa kana keessa maaltu nu galche jettanii yaaddu, eessaan immoo baana? Kana egaa waggaa 2-3 dura dhuunfaadhaanis waltajjii uummataa irrattis lallabne. Maddi nagaa dhabuu biyya kanaa dhugaa dhabuudha, dhugaan dhabamuudha. Dhugaa fi nagaan halkan tokko warra adda bulan miti. Uummati dhugaa dhabuudhaan nagaa dhabe. Dhugaan yoo bakka itti hin deebi'in yoomiyyuu nagaan hin dhufu. Nagaan kun yeroo tokko tokko waan qabbanaa'e fakkaata. Yeroo tokko tokko hin hammaata. Inni tooftaa warri Itoophiyaa bulchan akka itti bulchanitti irraati malee takkaa nagaa argattee hin beektu biyyi kun. Takkaa bara Haayile Sillaasee nagaan arganne, bara Mangistuu Haayile Maariyaam nagaan arganne, bara Wayyaanee nagaan arganne, ammallee nagaan hin jiru. Wal immoo caala. Inni caalmaan kun kan dhufe akkatti warri biyya bitan kuni, warri biyya bulchan kuni istiraateejii taaktikii isaan ittiin uummata kana bulchantu addaan bahee waan qabuuf nageenya irrattis yeroo tokko ni hammaata, yeroo tokko ni fooyya'a. Itoophiyaan uumamtee takkaa nagaa argattee hin beektu. Amma akka malee hammaateera. Akka malee hammaatee Itoophiyaan itti fufti moo itti iyyuu hin fuftu akka amma jirtu kanatti jedhee hundi keenya iyyuu akka gaafan nu taasiseera. Waggaa 3-4 dura walgahii uummataa irratti lolli dura Oromiyaa irratti labsame. Oromiyaa irraa iyyuu bakka murtaa'e. Gujii fi dhiyaa Oromiyaa irratti. Amalli lola kanaa Oromiyaa qofa irratti hin dhaabbatu, gaanfa Afrikaa gubaa. Lolli kuni gaanfa Afrikaa gubuuf deema, dhaabaa humna qabduu jennee kadhanne mootummaa. Akka amma argaa jirru kana ta'e jechuudha. Maddi nagaa dhabuu dhugaa dhabuu biyyattii irraati maddaa. Dhugaa fi nagaatu adda adda jiraachuu hin danda'u jedheen sii deebisa. Tole, waraanni kun egaa akkasin kaastanii iddoo hedduudha kan inni jiru. Kan Oromiyaa irraa akkuma gaaffiitti isinii kaasuuf humni hidhatee jiru jira. Amaara irraa hidhatee hawaasa kan buqqisaa jiru Faannoo jedhamuun kan waamamu ni jira. Yeroo garagaraatti gareen kun al tokko tokko bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraatti yeroo inni hidhatee dubbatu ni argina. Yeroo tokko tokko immoo qaama nageenya Amaaraa qofaaf falmu yeroo inni ta'e mul'atus ni argama. Garuu ejjennoo jabaan gama mootummaa naannoo Oromiyaatiin hin jiru, tarkaanfiin irratti fudhatamaa hin jiru jechuudhaan immoo hawaasni yeroo komatu ni argina. Sanas ta'u kana uummanni lubbuu isaa dhabaatti kan inni jiru keessatti gara lixa Oromiyaa kanarra. Mee rakkoon kun akkamittiin furmaata argachuu danda'a? Hawaasni nagaadhaan Faannoo irraa akkamitti buluu danda'a jettanii yaaddu? Jalqabuma maddi rakkina kanaa biyyi kun heera irratti waraana tokko qaba. Naannoleen immoo poolisii fi milishaa qabu. Kanaan ala humna waraanaa qaamni qabu hin jiru. Amma biyya kana Oromiyaanis, Amaarris, Sumaaleenis hanguma waraana federaala ka ga'u qabu. Meeshaa guguddaas qabu. Kun heera irratti illee dhorkaadha. Inni kuni naannoleen akka wal gaareeffatan, akka wal eegan godhe. Amaarri faannoo ijaarrate, Oromiyaanis humna addaa mataa isaa qaba. Inni an Amaaraa Amaaraaf nan falma jedha. Kan Oromiyaa garuu dheengadda Horrotti ka ta'e argiteetta. Ona sadii afur amma faannootu qabatee jira. Liyyuu haayiliin Oromiyaa achuma jira. Gaafa namni dhumuu sana ilmaan eessuman koo torba ajjeesan mana tokkotti. Ka ajjeese faannoodha. Maatii keessan keessa. Maatii keenya keessaa. Akka addaatti himuuf miti. Mirkaneeffachuudhumaafan siin jedhe, kan namni argee maatiin nutti mesichee malee akkuma namni dhume dhume. Kanaaf gaaffiin Bahaa Wallaggaa Amaara jala galchuu bara Addisuu Laggasee fa'aa eegalan. Uummati guddaan dhuguma achi jiraata, hin qotata, ollaadhas Gojjam waliin. Gaaffiin suni Hangar Guutee, Kiiramuu, Amuruu Amaara jala buluu qabuu jedhamee kan jalqabe akka ture. Irrattis ijaaramaa ture. Amma immoo gara lolaatti seenamee uummati dhumaa jiraachuu. Mee rakkoo kana eenyutu furuu danda'a ammatti? Uummanni furmaata waarawaa barbaada. Mootummaa irraas haa ta'u qaama kamirraayyuu furmaatni waaraan maalodha? Amma inni godhumoon godhanii mootummaan naannoo Oromiyaa furuu danda'a. Uummati nagaa barbaada, qeessaa barbaada. Humna hidhatee qaba mootummaan naannoo Oromiyaa. Bakka amma dhumaatiin jiru kana waraanni Oromiyaa jira, liyyuu haayiliin Oromiyaa. Furmaata fiduu danda'u. Maaliif akka furmaata hin finne otuun sitti hime baay'ee nama kofalchiisa. Bakka gaafa duraa Kiiramuutti, Hagamsatti, lammata immoo Boneetti dhumaatiin kun yeroo godhu bakka ittiin dhaladhee guddadhe waan ta'eef nan beekan. Saqalaa magaala onaa waraana guddaatu jira, waraanni humni addaa Oromiyaa. Dhukaas hin dhaga'amu. Waraanni yoo fiige hidhannoo guutuutiin daqiiqaa 10 caalaan fiigu. Mootummaan naannoo Oromiyaa kana maaliif akka jallise hin beeku. Qondaalonni warri humna addaa ajajan Oromoodhuma ta'uu isaanii beekna. Wal beekna, walakkaa isaanii bara waliin guddanne. Maaliif akka jallisan hin beeku. Lafa amma dhumaatiin irratti ta'u kana akka Abashaatti 93 gaallaa gadaa'e jedhaniiti warra nafxanyoonni hidhataa ijaaranii Goojjamii Amaararraa as ce'isanii uummata rukutan. Nan yaadadhaa, Faxinoo Daraash jedhamti gaafas humna dafee qaqqabaa Oromiyaan kutaa waraanaa tokko qabdi. Ajajoonni isaanii hiriyyaa kooti. Dachaasaa Bitimaa amma komishineeriidhaatti fakkaata. Hiriyyaa kooti, isatu duule. Waraana qabatee duule. Waraana qabatee duulee uummata sana ni baraare jechuudha dhumaatirraa. Hidhataan Amaaraa tokkotu nafiin akka achi bahee ce'u godhe. Bara ammaa kanas amma hin beeku, amma erga dhiyootii malee isumatu ajaja humna addaa Oromiyaa kana. Amma erga dhiyoo hin beeku, of course achirraa jijjiiruu danda'u ta'a. Uummati suni baay'ee isa jaallata ture. Kadhatanii intala durbaa kennaniif, intala keenya fuutadhanii. Tole, yeroon keenyas deemaa jira. Goola buudhumaa fi rakkoo nageenyaa kana akkamittiin furuun danda'ama? Beela Oromiyaa keessa jirus akkamittiin hawaasni walii birmachuu danda'a? Kanumaan xumurra. Egaa rakkoo nageenyaa kana furuu kan danda'u abbaan dhugaa dhugaatti deebi'uudha. Isatti deebi'uuf immoo taa'anii mari'achuudha. Itoophiyaan amma garamitti akka deemaa jirtu nama yaaddessa. Itoophiyaa qofatu hin ta'in, gaanfa Afrikaa. Kun immoo mootummaatu humna qaba. Boorotu hin ta'in har'a ta'uu qaba. Inni darbe ga'a. Kun yoo furame beelli ni furama. Beela kana lolatu fide. Walitti bu'insa fide, namni hojjetachuu dadhabe. Hamma kuni ta'utti immoo Oromoon amma barri toleeraa, social mediatu jira. Bara baraan walii birmachuu dadhabne jedhee boo'uu hin qabu. Wal gargaaruu danda'a. Beela kana dandamachuu danda'a. Inni qabu jira, inni hin qabne jira. Bakka jirutti eegalameeras natti fakkaata. Warra akka jaarmiyaa tolchanii akkamitti akka gargaarsi uummata keenya bira ga'uu danda'u hoogganuu jalqaban jiru. Isaaniin tumsuudha. Waan haaraa nu barbaachisu. Waanuma kun amma biyya alaarraa Tsaggaayee Araarsaa fa'aa waan gochaa jiran tokkoon argaa jira. Biyya alaarraa gargaarsa warra beela'e kanaaf akka dhufu. Warruma jalqabe kana jajjabeessuu, isaanuma tumsuudha. Uummati keenya wal dhaggeeffachuu qaba. Waanuma hundaayyuu beela qofaa miti. Waan hunda irratti walii birmachuu qaba. Mee nageenya irratti mariitu dhimma kana furuu danda'a jettanii marii biyyaalessaa mootummaan jalqabe ni jira. Sana akkamitti ilaaltu, sun furuu danda'a laata? Mariin biyyaalessaa kun eegalame eegalamuun beeku, namni warri eegaluuf jedhee koomishiniin tokko dhaabbachuu isaa quban qaba. Innis dhugaadhaan dhaabbachuu qaba. Innumtu dhugaadhaan dhaabbachuu qaba. Warra filanii waliin mari'atan otoo hin ta'in, eela namni wal lolle hin araaramu. Na hubatte? Namni walitti bu'insa hin qabne hin araaramu. Walitti bu'insi ka jiru mootummaaf TPLF waliin, mootummaaf ABO waliin, mootummaaf KFO waliin. Si galee? Kan biraas jira. Si galee? Warra walitti bu'insa hin qabne maadha araarsu? ABO mana hidhaatti naqanii Tigraay waliin lolli inni dhumaa seename. Kanaafi furuu ka qabu bar warra wallooleedha araarsuu qabaa miti. Kanaaf warra walloolee dura lola dhaabsisuu qabu. Lolli Oromiyaa irraa dhaabbachuu qaba. Waraana Bilisummaa Oromoo waliin lola jira. Tigraay waliin lola jira. Namni hidhaatti guuramaa jira. Kun dhaabbachuu qaba. Dhaabbateeti warri walloolu kun hunduu gara nagaatti dhufee mariidhaan furamuu ni danda'a fedhiin yoo jiraate. Inni kun ka ta'uu danda'u koomishiniin kun yoo aangoo qabaate, inni immoo dhugaadhaan ijaarame yeroo ta'e. Tole, galatoomaa, ulfaadha. Yaada xumuraa qabaattan immoo carraa isinii kenna. Yaada xumuraa egaa waan natti na gaggaafatte kana waliin deemaa hin deemuun beeku. Kan hin Oromoo jedhuun qaba. Oromoon ilmaan isaa barsiifachuu qaba, ofii isaallee barachuu qaba. Barnoonni ija namaati bana. Warruma barateetu ija nu bane nuunis. Warra nu dura barate. Gabrummaadhuma jalatu jiru haga danda'e haga humna isaa horii horachuu qaba. Ofii isaallee wal horuu qaba biyya isaa bal'aa irratti. Ollaa isaa Amaara, Tagaaruu, Sidaama, Walaayitaa hin jedhiin, ollaa isaa nama hundaa jaallachuu qaba. Gosa isaa, amantaa isaa jabeeffachuu qaba. Kanuman jedha. Galatooma. Fayyaa ta'ii, galatan dhabee. Egaan kabajamtoota hordoftoota FIB irraa kan daawwachaa turtan dirree yaadaati. Dirree yaadaa keenyaan immoo Koloneel Gammachuu Ayyaanaa waliin turtii kan taasisne, qondaala Adda Bilisummaa Oromooti. Kanaan alatti hojiiwwan hedduu irratti nama hirmaatedha. Nama seenaa guddaa qabudha. Isinis qubanii qabdu. Waan waliin turtaniif galatooma, alfaadhaa. Qophii kana qindeessuun kan isin faana ture Anuma Baarik Bashir, Roobsan Dajanee fi Lammii Solomoon faana ta'anii qophiileen FIB afaan itti fufuu, yeroo gaarii.